Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokkotiin saba Waaqayyoo warra Gooftaa Yesuus Kiristoosiin aarsaa isaatiin dhiiga isaatiin warra fayyitanii ijoollee Waaqayyoo warra taatanii hundumti keessanii nagaaf ayyaanni Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa Waaqayyoo carraa nu laatee yeroo nu kennee umurii keenya irratti yeroo kana immoo nu dabalee sa'aatii kanatti yaada Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo wal wajjin hirmaachuuf lammata immoo fuula isaa waan jirruuf Waaqayyoo keenya galateeffachaa ol qabaa macaafa qulqulluu keessatti mata duree duutii mo'ameera isa jedhuutiin daqiiqaa muraasaaf sagalee Waaqayyoo yaada Waaqayyoo wal wajjin hirmaannaa akka seensaaf akka nuuf ta'u macaafa qulqulluu keessaa wangeela Maatiyos boqonnaa 27 lakkoofsa 63 kaasee amma dhumatti nan dubbisaa na caqasaa akkas jedha guyyaan qophaa'ummaa darbee boruu isaa luboonni warra hangafoonni fi Fariisonni Phiilaaxoos duratti walitti qabamanii gooftaa inni wallaalchifataan sun utuu jiru guyyaa 3 booddee nan kaafama akka inni jedhee yaadanneerra. Kanaafis awwaalichi hamma guyyaa 3ffaatti akka eegamu abboommii kun yoo ta'u dhaabaate garuu bartoonni isaa dhufanii isa haatanii namootaan immoo inni du'aa ka'eera hin jedhu. Wallaalchisuun inni gara dhumaa kun immoo isa duraa irra caala in ta'a jedhaniin. Phiilaaxoos yommus warra eegaan fudhadhaa dhaqaatii akka beektanitti eegsifadhaa isaaniin jedhe. Akkasitti isaan eegdota sana wajjin dhaqanii dhagichatti mallattoo godhanii awwaalicha eegsisanii jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa kutaan macaafni qulqulluu kun Yesuus Kiristoos du'eet erga awwaalame booddee guyyaan qophaa'ummaa darbee boruusaa jedha. Lakkoofsa 62 keessatti boruusaa. Halkan guutuu gaa warra Fariisota kana hangafoota kana yaaddeessaa buleera jechuudha. Akka amma dubbisneetti luqqisii kana yaadaan guutamaniiru. Jeeqamaa bulan. Rafaniin bullee jechuudha. Maaliif? Yesuus Kiristoos gooftaa keenya firdii jallaa murtoo jallaa filataniit ajjeesaniit fannoo irratti ol baasaniit karaa sirrii hin taaneen lubbuu isaa baasaniit turan. Waa'ee du'a isaan naa laallu Kiristoos gooftaan keenya ergama kana fideet gara biyya lafaa foon ta'ee mul'atee deddeebi'eet wantoonni biyya lafaa keessaa waan inni gochaa ture jechuun barsiisuu namoota fayyisuu namoonni seexana jala jiranii isaan bilisa baasuu hojiiwwan kun guyyaa guyyaadhaan yeroo yeroodhaan Fariisota faana warra abbootii firdii warra dura butoota isaa faana walitti buusaa ture yaadni kun yeroo hundumaa jechuudha. Inni waan gaarii hojjete isaan gara yeeraatti hiiku gara sirrii hin taanetti hiiku. Kuni maa inni laphee isaanii keessaa namichi kun
waan gaarii si hojjete simachuu hin dandeenyu waaqayyo bira miti jedhaniit murteessanii deddeebi'u turan kallattii isaanii. Kanaafu laphee isaanii keessa waan isaan bubbushan waan isaan keessatti ture guyyaa kanatti ol ba'eet humnaa ol ta'eet Kiristoos qabaniit fannisaniit fannoo irratti ajjeesan. Egaa erga du'eet erga awwaalame booddee booruu isaa immoo maaltu isaanii yaaddeessee namichi kun yeroo lubbuudhaan jiru guyyaa sadaffaa keessatti nan ka'a jedheera waan ta'eef ammas immoo bartoonni isaa dhufaniit reenfa isaa haataniit du'aa ka'eera jedhaniit namoota immoo akka hin dagachiisne akka wallaalchisne awwaala isaa seeraan eegsisuu qabnaasa jedhutti kanatti dhufan. Baay'ee nama kolfisiisa. Laala. Inni Kiristoos lubbuudhaan yeroo jiru waan inni dubbate qabaniiru. Akkamitti dhaga'ani? Lubbuudhaan yeroo jiru namichi kun guyyaa sadaffaa keessatti nan ka'a waan jedheef akkamitti yaadatanii kana? Kanaafuu awwaala isaa seeraan eegsisuu qabnaa in ka'a miti. Du'a injifateet du'a mo'ee in ka'a otoo hin ta'in bartoonni isaa dhokatanii dhufaniit foonsaa haataniit ka'eera jedhaniit nama dogoggorsiisu akka kanatti yaadan. Kun yaada isaaniiti. Garuu immoo Kiristoos du'aa kaafamu dura waan inni keessa darbee kutaa sadiitiin dhiyeesseen yaada koo dhumarratti nan xumura. Duuti mo'ameera gara jedhutti dhufaan jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa kutaa macaafa qulqulluurra kaanee du'a isaa duraa Kiristoos yeroo biyya lafaarra deddeebi'u tokkoffaa akka du'u hin beeka ture. Jechuun tasa miti. Duuti gara Kiristoos tasa hin dhufne. Kallattiidhumaan unurratti duuti tasa dhufuu danda'a. Otoo nyaannu, otoo karaarra deemnu, otoo ciisnu du'uu dandeenya. Duuti Kiristoos garuu kana miti. Akka karoora Waaqayyoo, akka yaada Waaqayyooti. Lamaffaa immoo innumti hin beeka ture. Ilmi namaa harka cubbamootaatti dabarfamee hin laatama jechaa ture. Yeroo irbaata nyaatan bartoota isaaf kana dudubbachaa ture. Hin du'a harka isaaniitti dabarfamee kennama hin deema nan du'a jechaa ture. Kuni beekumsa akkamiiti saba Waaqayyoo. Nuti amma hin beeknu yeroo itti duunu bara kana ta'e bara dhufuu ta'e bor ta'e har'a ta'e umaan beeknu. Kiristoos garuu yeroo itti du'uu hin beeka ture. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu du'a Kiristoos keessatti maaltu jira jechuudha? Yaada Waaqayyoo karoora Waaqayyootu jira jechuudha. Yohaannis boqonnaa 12:24 keessatti waa'ee sanyii qamadii kaaseetu sanyiin qamadiin lafatti kuftee biyyootti makamtee tortorteeti du'uun ishee ija gaarii firii gaarii bareedaa firii baay'ee ta'ee hin baasti waan ta'eef jedheet du'a isaa faana walitti fidee fakkeenya godhatee dubbata ture. Qamadii sanyii qamadii tokko biyyoo keessa yoo awwaalle qamadiin sun tortoreetu sanyii haaraatu keessa ba'a. Akka kanatti waa'ee du'a isaas waa'ee du'a kaafamuu isaas dubbachaa ture. Wangeela Yohaannis kana keessatti. Kanaafuu waa'ee du'a isaa sirritti beekaa jechuudha. Maaliif karoora Waaqayyooti? Gara biyya lafaa dhufuusaa, dhalachuunsaa, cuuphaa fudhachuunsaa kun hundumtuu karoora Waaqayyoo keessa jira. Nama ta'ee foon uffatee waan deddeebi'eef namoonni akka isaanitti fakkaatee waan barbaadanii waan yaadanii hunduma isarratti godhan. Garuu yaada Waaqayyoo karoora Waaqayyoo haala ta'a haala waan ta'e wanta Kiristoos irra wanta qaqqabee hin jiru.
ala kan ta'e galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ilaa saba Waaqayyoo du'uu qofaa miti. Du'a isaa hin beekas hin jedhee dura jechuudha. Du'uu isaa dura yeroo biyya lafaarra deddeebi'u. Lammaffaa immoo akka du'a ka'uu hin beeka ture. Tarii namoonni tokko tokko yaalii godhatu. Dhibittiin kun natti cimteetti bara nan darbu maal jedhaniit tarii tilmaamaan hin dubbatu waa'ee du'a isaanii. Namni kamiyyuu garuu yoo du'es du'a nan ka'a jedheet kakatee namni du'u hin jiru. Kanaan duras hin jirre ammas hin jiru gara fuuldurattis hin jiru. Kiristoos garuu nan du'a jechuun du'a isaa qofa otoo hin ta'in du'as nan ka'a jedheet yeroo lubbuudhaan biyya lafaarra deddeebi'u dubbachaa ture. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yaadattu taanaan Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 19 keessatti waa'ee mana qulqullummaa isa Salamoon ijaare waggaa 40 guutuu isa ijaare mana qulqullummaa kana diigaati guyyaa sadaffaa keessatti nan kaasa jedhetti dubbannaan lolatti kaasan. Salamoon mootiin Salamoon waggaa 40 guutuutti dadhabe ati guyyaa saditti nan kaasa diigaam akkamitti akkas jetta akkamitti akkas dubbata jedhanii lolatti kaasan. Garuu maal jedhe Yohaannis waa'ee qaama isaa waa'ee dhagna isaa dubbachaa ture jedhee nu barreesse. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Jarri hin galleef inni maal jedhe guyyaa 3 ture guyyaa sadaffaa keessatti nan ijaarama du'aa nan kaafamaa jechaa ture. Kanaafuu waa'ee du'a kaafamuu isaas hin beeka ture. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa du'a isaa duraa otoo hin du'in duraa biyya lafaa keessatti innaa deddeebi'u Kiristoos akka du'u sirriitti beeka ture. Kana qofa otoo hin ta'in akka du'aas kaafamu kana keessatti beekumsa qaba ture Kiristoos. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Lammaffaa immoo yeroo du'a isaa ammammaatti haasa'an ture du'a dura jechuun yeroo biyya lafaarra fooniin deddeebi'aa yeroo ture wantoota kana hin beeka ture. Tasa waan itti ta'e tokkollee hin jiru tasa. Lammaffaa yeroo du'a isaa duuti isaa akka yaada Waaqayyoo akka ta'e hin beeka ture. Kanas Wangeela Maatiyos boqonnaa 26 akkas jedha. 26 keessatti akkas barreeffameera. Yesuus yemmus bartoota isa wajjin gara iddoo dhaaba Geetesemaanii jedhamu tokko dhaqe. Bartoota isaatiin immoo hamma ani achii dhaqee kadhadhutti as ta'a jedhe. Phexrosii fi ilmaan Zabdewoos lamaan fudhatee dhaqe. Gadduu fi yaadaan dhiphachuutti ka'e. Yemmus lubbuun koo hamma du'atti baay'ee gadditeetti. Isiin as tura anis ana wajjinis dammaqa isaaniin jedhe. Xinnoos irraa hiiqee adda isaatiin gombifamee yaa abbaa koo hin danda'amaa yoo ta'e xoofoon dhiphinaan kun anarraa haa darbu garuu akka jaalala koo miti akka jaalala kee haa ta'u malee jedhee kadhate. Ilaa kadhata Geetesemaanii kaasa iddoo kanatti maal jedhe yaada kee taanaan yaa abbaa xoofoo kana narraa gaggeessi. Akka foon uffateera Kiristoos namadha nama guutuu. Kanaafuu gara du'atti deemaa jira. Du'a isaa keessatti karoora Waaqayyoo yoo jiraates yaadni kun xoofoon kun narraa darbuun isaa yaada kooti. Garummaan yaada kee kabachiisuuf yaada kee raawwachuufan dhufe waan ta'eef xoofoon kun hin darbin jennaan ati xoofoo kana nan dhugaa nan fudhadhaa jedhee yaada Waaqayyoo faana walii gale. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Egaa kun immoo isa Kiristoos Geetesemaanii iddoo jedhamtu keessatti kadhateet isa yaada Waaqayyoo faana walii galee raajiin Isaayyaas jalqaba mul'ataadhaan argeet sagalee Waaqayyoo Yaahiwee irraa fudhateet
akka kanatti dubbatee ture. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 1 kaasnee naan laallu. Isa nuyi dhageenye himne eenyutu amanee irreen Waaqayyoos eenyutti mul'ate. Inni akka biqiltuu mukaati. Goofticha duratti ol hin ba'a. Akka hidda mukaa isa lafa gogaa keessa ba'us hin ta'a. Simboodhaaf surra waan hin qabneef nuyi isa ilaaluu hin jaalanne jedha. Egaa Isaayyaas maal itti mul'achaa jira? Maal argaa jira? Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo foon uffatee dhufee biyya lafaa kana keessatti gidiraa inni simate. Mul'ataadhaan argeet simboon qabu, surraas hin qabu, akkamitti jaalannaa, akkamitti simannaa, innoo nama dadhabaati. Kanaafuu simachuu hin dandeenye jechaa jira. Nuyi isa ilaalluu hin jaalanne. Miidhagummaa waan hin qabneefis hin marabsifanne. Namoonni isa tuffatanii isarra hin goran. Tuffatanii gorani jedha. Inni nama dhiphinaa fi muddamni itti baay'atee ture. Inni akka nama tuffatanii achi ilaalanii bira darbanii hin ta'e. Nuyis homaattiyuu isa hin lakkoofne jedha. Ela waa'ee sababa cubbuu keenyaaf dhufe. Waa'ee sababa Israa'elis saba Israa'elis dabalatee jechuudha. Garuu immoo raajichi ennaa laalu homaa waa'ee ittiin lakkoofne simboon qabu waan ta'eef waa'ee cubbuusaa gidiraa simatee jennee darbine akka kanatti yaadaa jira. Yookiin immoo Waaqayyoo fuulduratti yakkamaa ta'eet Waaqayyoo adabaa jira jedha. Ilaa lakkoofsa 4 keessatti inni garuu dhugumaan dhiphina keenya ofirraa kaa'e. Muddama keenya hin baate. Nuyi garuu akka waan Waaqayyoo dha'icha isaatti fide. Akka waan inni isa rukute. Gad deebiseettis hin lakkoofne. Inni garuu balleessaa keenyaaf hin waraaname. Sababii yakka keenyaafis reebame hin cabsame. Nuyi nagaa akka argannuuf inni adabame. Muddamuu isaatiinis fayyinni nuuf argame. Nuyi hundumti keenya akka hoolota karaa irra banne turre. Waan akkasii kaasaa deemaga. Walaloo fakkaata. Beekumsa ala ta'eet sabni sun dhiphina Kiristoos gidiraa inni fannoo irratti simate hunduma turee beeke raajichi. Xiqqoo ifaafi dhufe. Waan inni dubbatu iyyuu hin beeku ture. Inni madaa'e nuti madaan keenya qoore madaarra fayyinee jedha. Sababa madaa'uu isaatiin. Kun egaa dura fagootti kakuu moofaa keessatti Waaqayyo ilmi isaa Yesuus Kiristoos yeroon isaa innaa ga'u barri isaa innaa ga'u dhufee gidiraa sababa cubbuu namaaf akka simatu dura abdachiifatee ture jechuudha. Kanaafuu duuti Yesuus Kiristoos karoora Waaqayyoo of keessatti qaba. Akka du'a keenya miti. Ilaala Roomee 4:24 keessatti kan haasa'u Phaawulos irra daddarbaa keenyaaf Kiristoos hin du'e jedha. Irra daddarbaa keenyaaf. Irra daddarbaa qabna, cubbuu qabna. Kanaaf jedhee Kiristoos du'e jedhee kaasa iddoo kanatti Roomee saamma caqasee keessatti. Maal jechuu barbaadeetanii duuti Kiristoos yaada Waaqayyoo karoora Waaqayyoo of keessatti qaba. Tarii Yihudaatu dabarsee laate miti jara sanaaf. Fariisota faana walii galee isaan immoo laphee isaanii cufaniiti. Nama kana simachuu hin dandeenyu. In simannu hin fudhannu jedhaniiti achi baasaniiti fannoo irratti ol baasaniiti ajjeesan. Isaan haa godhanillu malee saba Waaqayyoo sirriitti na caqasa. Hojiin isaanii sirri miti. Yihudaa jechuun bartoota Yesuus Kiristoos keessa nama tokkodha. Otoo Yesuus Kiristoos faana jiru dhaqeet achi yaada isaanii faana walii galeet qarshii harkaa fudhateet Yesuus dabarsee kenne.
yoo kenneeyyu fariisonni biyya Israa'el keessa jirani hojii hamaa kana yoo Kiristoos irratti yoo hojjetanis duuti Yesuus Kiristoos karoora Waaqayyoo of keessatti qaba. Isaan waan hojjetaniif gatiitti baasu. Garuu Waaqayyo waan hundumaa beeka waan ta'eef hammina nama keessatti Waaqayyo yaada isaa raawwachaa ture. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni kun lammaffaadha, yaada lammaffaadha. Yaada sadaffaa isa xumuraa Kiristoos oton du'in duraa du'a isaa akka beeku argineerra. Du'a isaa qofa otoo hin ta'e du'aa kaafamuusaas hin beeka ture. Yeroo du'atti geeffame immoo yeroo du'atti dhufe immoo duuti kun yaada Waaqayyoo akka ta'e innis yaada Waaqayyoo faana walii galeet gara du'atti deeme. Inni sadaffaa du'a boodde. Magaa akka yaada Waaqayyootti akka karoora Waaqayyootti gara du'atti geeffameet fannoo irratti ol ba'eet aarsaa ta'e. Aarsaa gubataa Waaqayyoo fuulduratti of dhiyeesse. Saba hundumaaf biyya lafaa hundumaaf ergama kana fudhatee dhufe samii biyya lafaa kana keessatti ergama cimaa ergama guddaa xumura irratti fannoo irratti ol ba'eet lubbuu isaa dabarsee kenne. Waa'ee sababa cubbuu keenyaaf kana erga raawwate booddee maaltu ta'e? Kiristoos akka namatti fannoo irratti gadi buusaniit Niqoodimoos nama jedhamu Yoosef nama jedhamu fannoo irra buusaniit awwaala keessatti akka nama awwaalanitti turan. Ilaala yaada Waaqayyoo. Amma gaa namoonni kun fariisonnis ta'anii namoonni Yesuus Kiristoos jibbanii Kiristoos du'uu isaatiin tarii gammaduu danda'u. Bakka nama kana ofirraa fageessine amma du'eera waan ta'eef namni nu jeequ hin jiru. Yaada keenya waan jaalanne hundumaa akka barbaannetti hin goona jedhaniiti seexana faana gammadaa turan. Seexannis karaa isaatiin gammadaa ture. Injifadheera. Nama kana ofirraa fageesseera. Inni immoo karaa du'aatiin namoota hundumaa bitaa ture. Aangoo du'a irra qabaa waan ta'eef seexanni karaa du'aatiin doorsise. Ibroota 2:2 keessatti argattu. Ilmaan nama akkaataa ittiin bitachaa ture seexanni. Doorsise, sin ajjeesa. Awwaala ittiin sii buusa jedheet akka kanatti doorsisaa ture. Akka kanatti sodaachisaa ture. Kanaafuu Kiristoos du'ee ennaa awwaalamus yaada seexana keessatti kana ta'e. Baqa mo'ame Kiristoos injifatame. Akka yaada seexanatti, akka yaada namaatti, garummoo akka yaada Waaqayyootti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kiristoos yoo du'es, Yesuus akka namatti yoo du'es du'aa kaafameera. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Alaazaar du'aa ka'ee ture. Kana beekna. Wangeela Yohaannis boqonnaa 11 keessatti. Alaazaar yoo du'aa ka'es deebi'ee du'eera. Kiristoos akka lammaffaan duune akka kanatti ta'eet du'aa ka'e. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafuu duuti isaa unuun nu fayyisee cubburra bilisa nuu baase garbummaa seexana jala nuu baase Waaqayyoo faana waliin nu araarse samii nuuf bane Waaqayyootti nuu dhiyeesse bu'aan duuni isaa kanadha firoottan ko. Kiristoos du'ee du'aan naa kafamu garuu seenaan biyya lafaa seenaan addunyaa kallattii dhumaan hin jijjiirame. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Du'aa kaafamuun Kiristoos waan haraa gara jireenya namatti gara biyya lafaatti fidee dhufe. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kana gaa ergamoonni labsaniiru. Du'a kaafamuu Kiristoos.
bartoonni isaa gaddanit Kiristoos nu jalaa du'e abbaa keenya barsiisaa keenya jedhanit balbala ofitti cufatanit sodaatanii fariisota sodaatanii ta'anii turan. Garuu jidduu isaanii galee nagaan isiniif haa ta'u jedhe. Kottaa ilaalaa du'aa ka'eera. Akkan isinitti dubbadheetti abdii kana yaadadhaa du'aa ka'eera. Baay'ee ajaa'iba firoottan koo saba Waaqayyoo. Reenfa isaa barbaachuuf dhaqanii turani. Waan inni lubbuudhaan yeroo jiru waan inni dubbate irraanfatanit reenfa isaa shittoo dibuuf barii ka'anii fiiganii naa dhaqanii hin dhaban. Achin achumatti dhaabbatanit otoo tirachaa jiranii ergamoonni samiirra uffata adii uffatanii dhufanit jiraataa warra du'an keessaa maal hojjaa barbaaddu? Inni ka'eera yoo du'ees ka'eera asiin jiru jedhanit misraachotti dubbatanii galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ergamoota qofa miti bartoonni Yesuus Kiristoos misraachoo kana dubbataniiru. Namoota garagaraaf mul'ateera Kiristoos erga du'aa kaafamee booddee jechuudha. Qorontos duraa 15:3-8 argattu. Dhumarratti Phaawulos anaafis natti mul'ateera jedha. Keefaa Phexros faa dubartootaafis mul'ateera Kiristoos du'aa ka'e. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kiristoos du'aa ka'eera. Mirga abbaasaa ol ba'ee taa'eera. Ulfinaan simboo guutuudhaan aangoo guutuudhaan. Kana macaafni qulqulluun ni mirkaneessa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Maatewos 28:18 keessatti aangoon hundumtu naaf kenname jedhe. Erga du'aa ka'ee booddee jechuudha. Bartoota isaa gara biyya lafaa erguuf gara mirga abbaasaa ol ba'uuf qophaa ture yeroo sana aangoon hundumtu naaf kennameera jedhe. Samiif lafa keessatti nama gammachiisa. Akkaataa inni itti deeme du'e mo'ame jedheet seexanni of gammachiisee otoo hin fixin guyyaa sadaffaa keessatti du'aa kaafame. Amma aangoo hundumtu kan seexanas isatti bitachaa ture. Laalaa du'a injifatee innaa ka'u Yesuus du'a mo'ee innaa ka'u seexanni iddootti galuu dhabe. In salphate. Akka kanatti namni mo'ee hin jiru seenaa biyya lafaa keessatti seenaa addunyaa keessatti namni du'ee achumatti ciisee taafa malee du'a injifatee namni ka'ee hin jiru. Yeroo kanatti seexanni bitaatti gale. Yesuus aboo hundumaa aangoo hundumaa ofitti fudhate. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kun egaa du'aa kaafamuu isaanii mirkaneessa jechuudha. Efesoon 1:20-22 keessatti maal jedha? Kiristoos aboosa aangoosa du'aa kaafamee mirga abbaasaa akka ta'e mataa ta'eet waldaa kiristaanaaf akka kenname. Aboon hundumtu harka isaa jala keessa akka gale. Kana haasaa iddoo kanatti. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kuni salphaa miti firoottan koo. Aboo hundumaa aangoo hundumaa ofitti fudhataniiti jiraachuun bitachuu jechuun kuni aangoo Kiristoosiif kennameedha. Amma du'atti waan geeffameef, amma sanatti waan dhiphateef, amma sanatti waan rakkateef. Tarii macaafa mul'ata boqonnaa tokko lakkoofsa 17 irra dubbiseen yaada koo nan xumuraa. Akkas jedha. Yemmuun isa argee akka nama du'ee miila isa jalatti nan kufe. Yohaannis abbaa mul'atichaatti dubbachaa jira. Inni immoo harka isaa isa mirgaa anarra kaa'e. Hin sodaatin. Inni duraa inni booddees ana. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Akkamitti gammachiisa sagaleen kun. Inni jiraatus ana. Takkaallee du'een ture. Amma garuu kunoo bara hamma bara baraatti jiraachuutan jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ashuu du'a irratti balbala iddoo warra du'anii banuu irrattis ani gooftummaan qaba.
argitani isa si'ool du'a injifatee ka'e Yohaannis argateet ani isa jalqabaatis isa dhumaatis omaan sodaatiin jedheen aboon hundumtu aangoon hundumtu harka koo keessa jira hin sodaatin yaa Yohaannis aanadha du'een ture amma garuu jiraataadhaattiin jedheen galanni Waaqayyoof haa ta'u kanaafu saba Waaqayyo du'aa kaafamuun Kiristoos waa'ee qajeelummaa keenya waa'ee gammachuu keenya kanaafu gooftaan keenya amma mirga abbaasaa taa'eet ulfinaan marfame akka hoolaa qalamees akka kanatti argeet ture hoolaan qalameen kun biyya lafaa injifateera isa injifannoo isa ta'e guddaa kana agarsiiseera yoo qalamees yoo du'ees kanaafu ergaan koo maa inni ergaa ko gara xumuratti ennaan dhufu Kiristoos du'aa ka'umsaa du'aa yoo ka'ees mirga abbaasaa yoo ta'ees lammaffaa immoo deebi'ee dhufa galanni Waaqayyoof haa ta'u kana irraanfachuu hin qabu Kiristoos du'aa kaafamuusaa aangoo guddaa keessa galcheera aangoo guddaan harka isaa keessa jira kanaafu du'a hin sodaannu duutii gara Kiristoos kan nu geessuudha balbaladha karaadha akka duratti miti akka seexanni ittiin doorsisu miti amma yaadni isaa jijjiirameera yoo duunees iddootti dhaqnu qabna Kiristoos du'aan naa kaafamu dursadha ittaansinee immoo nutis akka isaattiin kaana du'a keessa galanni Waaqayyoof haa ta'u kanaafu biyya lafaan haa dhageessu seexanni haa dhaga'u duutii karaa Kiristoosiitiin mo'ameera galanni Waaqayyoof haa ta'u in kadhannaa Waaqayyoo humna du'aa kaafamuu kanaan akka nuu guutu akka jireenya keenya akka tajaajila keenya eebbisu du'a kaafamuun jechuun saba Waaqayyoo waggaa keessatti yeroo tokko qabaniiti sa'aatii qopheessaniiti faasikaa jedhaniiti tinsaa'ee jedhaniiti akka ayyaana kabajanis miti du'a kaafamuun jechuun jireenyadha jireenya nuti itti deddeebinu kanaafu kanas yaadachuu qabna waan ta'eef Waaqayyo humnaan akka nuu gargaaru isa humna fudhateen jireenya keenya tajaajila keenya akka gaggeessu fuula Waaqayyooti kadhanneetiin xumurra galanni Waaqayyoof haa ta'u yaa abbaa galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u amma kana kunoo nu gargaarte Waaqayyo sagalee kee nuuf ibsite waa'ee du'a kaafamuun kee humna guddaadhaan ayyaana guddaadhaan amma jiraataadha ti Kiristoos ilma Waaqayyo masii jiraataa mirga abbaa kee teesseetta biyya lafa kana to'achaa jirta unuunis nu argaa jirta Waaqayyo galanni siif haa ta'u ulfinni siif haa ta'u yaa Waaqayyo siin kadhadhammo duutii ilmi kee unuuf fayyina akka ta'e du'a kaafamuunsaas qajeelina keenyaaf akka ta'e macaafni qulqulluun dubbata qajeelina kana keessatti bara baraan akka jiraannu humni keenya akka jabaatu akkasiif bitamnu Waaqayyo deddeebbii kana akka nuuf eebbistu Waaqayyo si kadhanna wanti as keessa ta'u hundumtu ulfina keef haa ta'u nuuf eebbisi sagalee kee yaa Waaqayyo jireenya keenya yaada keenya akka to'attu akka nuu gaggeessitu amma dhumatti harka keenya qabdeet amma tsiyoonitti amma nuu geessitutti Waaqayyo gargaarsi kee ayyaanni kee akka nuuf baay'atu maqaa gooftaa Yesuusiin si kadhanna galanni ulfinni siif haa ta'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen